Shamarran biyya Arabaa jirtani dhaggeeffadhaa qurxii keessan isinitti himaa jechuudha. Dhaggeeffadhu viidiyoo kanaa gadhuma. Okay, nagaa fi araaree waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha. Inna shamarran biyya Arabaa waa tokko jechuun dhufee waa'ee keessan. Shamarran biyya Arabaa kuni baay'ee miidhamtoota. Akka shamarran biyya Arabaa kana miidhama laphee keessaa kan qabu jira yoo hin jedhe ani hin jiru. Shamarran biyya Arabaa karaa hedduu miidhamtootadha. Ashama harka fuunee jirtu ordoftoonni daawwattoonni kulle shoo nagaa keessanii nagaa koodha. Bakka jirteetti nageenyi waaqaa isiniif haa baay'atuun isiniin jechuu jaaladha. Egaa akkuma beekamu samoonii kana lammiin keenya Saawud Arabiyaa keessatti akka baay'ee dararramaatii jiru hundi keessaniyyuu quba qabdan jechuudha. Kanaaf dammoo akkuma danda'amaa ta'e akka namaatitti akka sabaatitti sagalee ta'uu fi qabnaan isiniin jedha. Please amma danda'amaa ta'e baatooyi viidiyoo hojjedha. Viidiyoo hojjechuu hin dandeenye viidiyoo hojjetame sheerii godhaa, laayikii godhaa akka namoota uummata keenya kanaaf furmaata ta'uu danda'an akka isaan bira qaqqabuuf adaraan isiniin jedha. Adaraa waaqa hedduu nama gaddisiisa. Taateen taati jiru Saawud Arabiyaa keessatti jechuudha. Oo akkanaan jechuudha. Oo akkanaan nuti sa'aatii kanatti dhugaa dubbachuuf bishaan qorraa dhugaa midhaan nyaachaa hojjechuu hammam akka nutti ulfaachatee jiru hundi keenya ni beekna jechuudha. Mana tokko keessatti akkanatti ilmi namaa dhalaan dubartiin daa'imni akkasuma dubartiin garaadha qabdu osoo nafin mana tokko keessatti cuqqaallamanii bishaaniif midhaan malee jiraachuun isaanii hedduu nama gaddisiisa. Agammaatti akka odeeffannoon deemaa turetti hundi keessaniyyuu quba qabdanii lubbuun nama 8 darbeedha kan jedhamu jechuudha. Sa'aatii kana du'aanis jiraanis bakka tokko kan inni taa'ee jiru. Please adaraan isiniin jedha adaraa waaqa. Sagaleen keenya mangistii gurra qabu. Bargiti mangistii hin qabnu mangistii gurra qabu bira nu qaqqabee uummanni keenya nagahaan lubbuun isaanii osoo keessan bahin gara biyya isaanii nuuf haa galanii hundi keessan sagalee ta'an isin jedha adaraa waaqaa dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Saawud Arabiyaa keessatti wannumti gaarii guyyaa takka hojjetamee hin beeku kan miilanaa immoo hedduu tokko nama gaddisiisa. Bargixi Itoophiyaan biyya kamiit irrattuyyuu kabaja hin qabdu. Akkuma dararamtutti akkuma maal jettutti jiraatti Ginii kan akka Saawud Arabiyaa keessa jiru adda. Kanaaf dammoo sagalee akka taanuuf barbaada waan ta'eef sagalee ta'uu fi qabnaa adaraan isiniin jedha. Viidiyoo laayikii sheerii godhuun dagatina. Yeroo duriyyummaa yeroo viidiyoon tokko gadi ba'u namni tokko dogoggoree viidiyoo tokko shamarri tokko dogoggortee gadi baastu shamarran biyya Arabaa jedhamee waamama. Maqaan shamarran biyya Arabaa kun hin tolu. Yeroo tokko TikTok irra baatee laayivii baatee waan hin taane hojjettu shamarran biyya Arabaa. Shamarran biyya Arabaa warra kaayyoof manaa ba'e. Warra rakkina jibbee maatii rakkina keessaa baasuuf horii fi rakkina keessaa ba'uuf manaa ba'an. Warra shintibeetii Arabaa xaraganii halkaniif guyyaa hirriba dhabanii dafqa isaanii xuruurfatanii hojjetan. Warra hirriban qabdu, warra boqonnaan qabdu. Akka shamarran biyya Arabaa addunyaa kanarraa miidhamaan maaltu jira malee? Akka shamarran biyya Arabaa kun miidhamtu eenyu miidhama jettanii yaaddu? Miidhama kan qabu eenyu jettanii yaaddu? Halkan hirriban qabdu, guyyaa boqonnaan qabdu, sanuu ifatamtee, sanuu jifatamtee, biyya Arabaattiin duutii, reeffa ishee gashuuf reeffi biyyatti kan hin galle shamarran biyya Arabaa meeqa? Du'anii bakki isaan buute kan dhabaman shamarran biyya Arabaa hedduudha. Ay shamarran biyya Arabaa akka shamarran biyya Arabaa miidhama kan qabu jira. Madaamiin ifattee albaatii mucaa ishee miiccisiifattee boqonnaa dhabdee hamma kaleen ishee dhukkubutti hojii hojjetti. Halkan saayitii 9tti kaachistee ka'i hojjedhu kana godhi sana godhi jetti. Boqonnaan qabdu ijoollee wajjin rakkatti. Mana nyaataatti isheetu rakkata. Konkolaataa mataa isaanii haga miiccisiisanitti sinii gala. Konkolaataa gadi baasanii hamma miiccisiisanitti. Wanti shamarra biyya Arabaa hin taane hin jiru. Garuu shamarran biyya Arabaa maqaan toltu. Maqaa hin tolchan. Kana duwwaa miti. Isa Arabni miidhu caalaa shamarran biyya Arabaa dhiirota keenyatu miidha soba kan hin qabne. Jaalalaan qollofe sin jaalladha siin du'a siin gaggaba jedhee biyya taa'ee qarshii isheen akkasitti dafqitee fiddu. Mulluccirraa godhee dubartii biraa wajjin gaa'ila jaarratee jiraata. Gaafa waggaa 2 gaafa waggaa 3 erga birrii ishee irraa nyaatee erga dafqa ishee irraa xuruurfatee
haadha manaa biraa fuudhee yeroo inni fuula feesbuukii irratti maxxansu argite. Yeroo kana hin maraatti meeqa tokko sitti sammuu